miidiyaaleen akka Aljazeeraa fi BBC fi akkasumas miidiyaalee warra lixaa baay'inaan gabaasaniiru. Dhimmoota kanneen solaatiin turra Muktaari. Egaa akkam jirtanii hordoftoota OBN egaa miidiyaaleen kam haala akkamiitiin dhimmoota kana gabaasan waan jedhu bal'inaan xiinxallinaa haga dhumaatitti nufaana akka turtani kabajaan isin affeerra. Kallattimaan gara dhimma jalqabaatti yommuu ceenuu hiraaromsa guddicha Itoophiyaati kan argannu Muktaari. Hiraaromsi guddicha Itoophiyaa tibba kana keessumattuu miidiyaalee biyya keessaa fi biyya alaatiin ajandaa guddaa ta'eetiin jira. Xiyyeeffannoo fi akkasumas uwwisa miidiyaalee biyya keessaa fi miidiyaalee sadarkaa idil addunyaatiin beekamanis xiyyeeffannoo guddaa argateera. Miira baay'eewwanis kan hawate fakkaata. Miidiyaalee hawaasaa osoo nafin dhimmi kun xiyyeeffannoo guddaa argachuu isaati kan laallu. Maaltu ta'ee jennaan deebi'ee ajandaa guddaa ta'e kan jiru sarratti fuulleffannaa kan miidiyaaleen gabaasan bu'uurfachuudhaan kana xiinxalinaa sonnaa magaalaa guddoo Rippaabilika Dimokiraataa Koongoo Kinshaasatti mariin taa'ame. Mariin kun kan bu'uuruma marachiistummaa gamtaa Afrikaatiin magaalaa guddittii Koongoo Kinshaasatti kan taa'ame. Pirezidaantiin Rippaabilika Dimokiraataa Koongoo mari'achiisaniitiin jiru akkasumas durataa gamtaa Afrikaa yerootis itti gaafatamummaa gamtaan Afrikaa kennee fi biyyoota sadan kana mari'achiisanii kan turani. Marichi garuu waliigaltee tokko irra osoo hin gahaminiidha kan xumurame. Maaltu gufachiiseen maaltu ta'e kan jedhus miidiyaaleen kana keessa bal'inaan kan kaasanii akkasumas ministeerri bishaanii jallisii fi akkasumas enerjii Itoophiyaatis fashalaawwatii mariitiin booda bal'inaan ibsa kenneera. Dhimmoota kanneen xiyyeeffannoo miidiyaalee argachuu isaaniitti kan laallu kan Muktaar. Tole egaa Muusaa akkuma jette hidhi haaromsaa ijaarsi isaa erga eegalee waggaa 10 guutee jira. Dubbiin itti fayyadama bishaan kanaa ijaarsuma hidha kanaatiin wal qabata jechaadha. Ergasii kaasee itti fayyadamni bishaan kanaa ajandaa guddaa ta'eetiin deemaa jira jechaadha. Ijaarsuma hidha kanaa duukaa hidhichi amma ijaarsaa gara xumuraatti dhiyaatee jira. Harka 80 olii akka xumuramee jiru miidiyaaleen biyya keessaa yeroo garaagaraatitti gabaasanii jiru. Egaa tibba kana akkuma jette marii ijibbaataa godhuudhaa fi biyyoonni sadanii jaarsummaa gamtaa Afrikaatiin Koongootti wal gahanii jiru magaalaa guddittii Kinshaasatti jechuudha. Sababiin isaas jaarsummaa ammaa kana oofaa akka jiru gamtaa Afrikaati. Durataa gamtaa Afrikaa kan bara kana pirezidantii Koongooti isaantu mariisanii sababa kanaaf achitti wal gahame. Egaa mariin guyyaa lamaaf qabame miidiyaaleen biyya keessaa akka Faanaa Broadcasting Corporate tajaajila oduu Itoophiyaa OBNs kallattii garaagaraatiin gabaasee jira. ETV miidiyaaleen garaagaraa gaazexeessonni illee bal'inaan gabaasanii jiru. Adda Zaman faati miidiyaaleen kunni akka baasanitti mariin guyyaa lamaaf karoorfame kunni waliigaltee waan dhabamee guyyaa tokko itti dabalamee guyyaa sadiif mari'atamee dhumarratti waliigaluu dhabameetiin waliigaltee malee adda bahee jira. Egaa wanti yaanni amma dubbii fidee mariin Koongootti qabame kun sababaan isaa akkamitti haa deemu mariin kun ijaarsummaan kun fuula duratti akkamitti haa deemu waan jedhu irratti mari'atanii isa kana irratti akka miidiyaaleen bal'inaan gabaasanitti miidiyaaleen biyya keessaatii biyya alaallee haga BBC Aljazeeraa fa'aan baatu gaazexaan biyya Egypt yookaan Masrii afaan Ingiliziitiin maxxanfamu Egypt Independent jedhamullee akka gabaasetti akkamitti haa deemu waan jedhu irratti mari'atanii kana irratti waliigaluun hin danda'amne jechaadha. Sababaan isaa gama Itoophiyaatiin ejjannoon jiru gamtaan Afrikaa dubbii kana jaarsummaan fixuu fi dhaabbata filatamaa kana ol dhaabbanni kana caalu hin jiru. Jaarsummaa kana inni nu haa mariisisu gamtaan Afrikaa dubbii kana nu dubbatee nu haa fixuu ejjannoo jedhu qabatte Itoophiyaani. Kan gamtaan Afrikaa mariisisuun dabalataani Afrikaan kibbaa Rippaabilikni Afrikaa kibbaa jechuudha. Mootummaan Ameerikaa akkasumas gamtaan Awurooppaa kunniin illee taajabdummaadhaan hirmaataa jiran jechaadha. Warri Ijiptii fi Suudaanii yaada maal jedhu dhiheessanii warri taajabdummaan hirmaataa jiru kun Ameerikaa gamtaan Afrikaa gamtaan Awurooppaatii fi Rippaabilikni Afrikaa kibbaa taajabdummaadhaan dhimma kana qarii ta'anii qarqara ta'anii ilaaluu caalaa itti bu'aniitiin yaadas dhiheessanii nu haa mariisisanii gaheen jaraa gara jaarsummaatitti ol haa guddatu waan jedhu kaasanii mootummaan Itoophiyaa ammoo gahaadha gamtaa Afrikaa caalaa waa'ee kana keessa beekee kan ofuru hin jiru waan jedhuufi isa kanarra walii galuu dhabameetiin addaan kagalan Muusaa akka miidiyaalee hedduu gabaasanitti.
jalqaba marraayyuu ka keessumattuu gufuun eessa jira rakkoon eessa jira kan jedhus ka duba dubo marii kanneen illee ilaaluun barbaachisaadha. Isin dura mariiwwan darbani akkuma yaadattutti ka ejjennoon Ijiptii keessumattuu akka baay'eewwan xiinxalanitti jechaadha miidiyaaleen akka kaasanitti ejjennoon Ijiptii dhimmicha fuuteen hanga dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiin geetteetiin turte daandilee maramaa tureen deemaa ture garuu gara xumuraattiin gara gamtaa Afrikaatti dhimmicha akka dhufu taasifameetiin jira. Ameerikaan illee keessa galtuuf yaalii adda addaa gochaatiin turteerti Ijiptiin. Maaliif kana gootiin maaliif akkas gooti kan jedhu keessumattuu bishaan kun akka itti bu'amu barbaaduu dhabuurraa akka qaamni biraatti fayyadamu fedhii hin qabdu. Ijiptiin akka waan hallanyeeffattee hanga ammaatti itti fayyadamaatiin turte ammas hallanyeeffatteetumaan biyyoonni kanneen biroo akka irraa faayidaa hin arganne ogguruudhaaf danquurraa kan ka'u hiyyarta taanaan bara darbe keessaa keessumattuu hanga mana marii nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomanitti gara varchuwaaliitiin mariin guddaan erga taasifamee fi ejjennoo Ijiptii erga harkaa fashaleen booda pirezidaantiin Ameerikaa yeroo san turanis gara Ijiptiitti waan dalgeeffatanii fi yaadni isaan kennanis kana faana kan ka'uudha. Kun onnee kenneefi ammas erga faxoorramtee dirqamtee gara gamtaa Afrikaatti dhufteen booda Ijiptiin hawwii keessoo saniin dhiifne dhimmi keessoo Afrikaan hiikama kan jedhu Afrikummaa isaanii waan lagataatiin jiran fakkaataa. Kana faana kaa miidiyaaleen kan kaasan keessumattuu miidiyaaleen bu'uurri isaanii Afrikaa ta'e hiddi isaanii Afrikaa ta'e kana faana kallattii kanaan kaasanii dhimmi Afrikaadhaan hiikamuu qaba. Qabeenyi kun Afrikaa keessatti argama. Itoophiyaa fi Ijipti illee Afrikaa keessatti argamu. Dhimmi Afrikaa gamtaa Afrikaa kanaaf gaara kan jedhu akkuma duratti kaafte miidiyaaleen wabeeffatteen kana gara dalgaatti dhiisuurraa Ijipti irraa ejjennoo dhufaatiin jiru. As dhiyeenya kana keessumattuu waggaa baatiiwwan jan darbanii asitti duraan ejjennoo addasiitti geggeessaatiin kan turtee fi kana qabattee gara keessoo Afrikaatti dhufuurraa gara alaatti gara Awurooppaatii fi Ameerikaatti fiigaatiin kan turte Ijipti Suudaaniinis of cinaa hiriirfatteetiin jirti kallattii adda addaatiin. Michoomni isaanii cimeetiin jira, hadiraan isaanii cimeera. Walitti bu'iinsa daangaatii fi daangaa Itiyoo Suudaaniitis kanaaf haala mijaa fertile ground uumee jira. Xiinxaltoonni jiranis kana faana kaasu. Waa hundaafuu ammas gamtaan Afrikaa hin mari'achiisuudhaan mariin kun gufachuu kan danda'e maaltu ta'uu danda'a maaltu ga'uu danda'a kan jedhu achiin booda miidiyaalee hedduu duratti kaafteerta. Miidiyaalee biyya Ijiptii osoo hin hafin miidiyaaleen Itoophiyaallee ejjennoo Itoophiyaatti bal'inaan kaasaniitti itti deemaatiin kan jiran miidiyaaleen kanneen birootis akka biyyoonni sadan kun walii hin galle ta'uu isaatii fi mariin kun fashaluu isaatii kan gabaasanii miidiyaaleen Itoophiyaatii fi Ijiptiiti irra caalatti kan xiyyeeffataniiti dhimma kana sirriitti gabaasaatiin jiran akkaataa ejjennoo mootummoota biyyoota isaaniitiin kan Itoophiyaatis kan Ijiptiitis jechaadha. Miidiyaaleen Suudaanii yoo ilaalte kan biyyoota lamaanii kanaan xiqqoo jiddugalummaa waan ta'e fakkaata. Maaltu jira kana keessatti keessumattuu aktiivistoota biyya Suudaan laaluu dandeetta. Qondaaltota duraanii biyya Suudaan fa'aa laaluu dandeetta. Kan akka ministeera bishaanii fa'aa laaluu dandeetta kan biyya Suudaanii. Aktiivistoonni bebbeekamoo fi gaazexeessitoonni bebbeekamoonis ejjennoon Suudaan qabatte gara Gibxiitti yookaan Ijiptiitti tumsitee duuftee qabatte kun Suudaaniif faayidaa kan qabne bal'inaan kaasaa jiraachuu isaaniiti kan laalu. Dhimma kana irratti yaada badhaa waan qabduuf gara kan keetti deebisa. Tole Muusaa, egaa akkuma kaaftee bishaan kunin Itoophiyaa keessaa bishaan Naayil jedhamu kan irra jireessi dinagdeen Ijipti irratti hundaa'ee jiru. Ijipti bishaan qulqulluu dhimmoota garaagaraatiif barbaaddu keessaa harki 97 laga Naayil irraa argatti kan qonnaas dabalatee jechaadha. Egaa bishaan kunin bishaan kana keessa harki 85 laga Abbayyaati kan Itoophiyaa keessaa yaa'u jechaadha. Inni hafe
laga Naayil jedhamu ka biyyoota garaagaraa keessa yaa'u. Lanni kun yaani laga kana biyyoota 10 tuqa jechaadha. Itoophiyaa, Suudaanii fi Ijiptii qofa osoo hin taane haga Koongoo baatu, haga Ugaandaa, haga Keeniyaa, Ruwaandaa, Burundii, haga Tanzaaniyaa baatu biyyoota 10 waliin gaha jechaadha yaani kunini. Egaa fedhiin guddaan jiru maal inni waliigaltee bara koloniitu jirutu jira. Suudaanii fi Ijiptiin ka bulchaa turte Ingilizii bara koloneeffattoonni Afrikaa cicciratanii bulchaa turan jechaadha. Egaa bara san waliigalteen jiru koloneeffattoonni waliigaltee hin taane qopheessanii turanii bara sani irra jireessi bishaan kanaa Ijiptiif akka oolu jechaadha. Ka irraa hafe Suudaaniif akka ta'u biyyoonni gara biraa gahee tokkollee akka hin qabaanne waliigaltee qopheessanii turanii. Ijipti ragaan isiin dhiyeessitu kana jechaadha. Bishaan kun gaheen bishaan kana irra jireessi kiyyaa na jalaa tuqamuu hin qabu waan jedhu qabdi. Itoophiyaanis erga dinagdeen isii wayyaa'aa dhufee gama hundaanuu gaafa gara biyyattiin misoomaa gaafa dhuftu fedhiin anniisaa elektirikii akkaan dabalaa dhufee gaafa kana bishaan kanatti nus hin fayyadamnaa waan jedhu gaafa sochii eegalanni tuquun hin danda'amu jedhan. Amma walgahii Koongootti taa'ame kana irratti ministeerri muummee itti aanaa ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa obbo Dammaqee Makonnin akka jedhani rakkoon kun rakkoo kennaa biyyoonni sadan mariidhaan fixuu hin dandeennaa jedhan. Garuu mariidhaan fixuu gaafa jennu nu'u waliigaltee itti fayyadama bishaan kanaa nu harkaa danqu rakkoo irraan nu harkaa ga'uu danda'u tokkoyyuu hin mallatteessinu jedhan. Garuu karaa nu hundaa fayyaduu danda'u karaa sanii waliigallee fayyadamuu tunurra jiraata waan jedhu bishaan kun nu keessaa yaa'aa bishaan kennaa qabeenya kennaa mirga uumamaa qabna jedhan kana irratti mirga kana dabarsinee nuufuu hin kenninu waliigaltee mirga kana nu dhorgullee hin mallatteessinu jedhanii haala kanaan walga'itti seename jarri ammoo karaa dhaabbilee idil addunyaa reef kaafnee sanni isaan itti dalgeeffatanii isaan nu gargaaran jedhanii amananii jara sunniin itti galanii taajabdummaa bira darbanii akka jaarsummaatti illee hirmaatanii yaada garaagaraa illee akka dhiheessaniif dhiibbaa godhanii egaa dhumarratti Itoophiyaan kana fudhachuu waan diddeefi waliigaltichi duwwaa tokko irratti walii hin galamne adda bahamee jira. Haa ta'uti garuu miidiyaaleen garaagaraa akka gabaasanitti ji'a eblaa dhufu keessatti walgahiin gara biraa jiraachuu danda'a mariin gara biraa jiraachuu danda'a waan jedhutu ka'aa jira. Egaa Muusaa waliigaltee bara kolonii kun waliigalteen gariin ka waggaa 100 dura gariin ka waggaa 50 dura gariin ka waggaa 70 dura waliigalteen kunneen akkuma durii sanitti akkuma bara dukkanaa bara kolonii sanitti yeroo Awurooppaan Afrikaa qircaa godhattee asii achiin kukkuttee qabeenyaa fi horata Afrikaa saamaatiin turtetti waliigaltee galame saniin barbaaddi jechaadha. Suudaan lee kanarraa akka Ijiptitti fayyadamaatiin hin turre Itoophiyaa caalaa fayyadamteerti garuu akka Ijiptitti fayyadamaatiin hin turre dachee badhaa qabdi. Dachee badhaa osoo qabdu warraaqsi daabboo itti ka'ee hanga mootummaa garagalchuutti kan ga'e Suudaan dachee badhaa qabdu kana ammas warra Awurooppaa kolonii ammayyaawaa ta'een qabachuudhaaf horata dachee Afrikaa kana saamuudhaaf bishaan kana hin tuqinaan duubaan hibboon kan biroo jiraachuu isaati. Miidiyaaleen kanneen tokko tokko dhimma kanaaf xiyyeeffannoo kennan bal'inaan kan balballoomsanii kun dhugaa fakkaata. Sobas of keessaa waan qabuu fi mitechaadha. Ijipti amma wayittii ammaa kanatti keessumattuu gamtaa Afrikaa tuffattee Ameerikaa fi akkasumas gamtaan Awurooppaa nu haa marachiisu jaarsummaa isaan nu wayya jiranii warra adii filachuu jechuun fedhiin biraa kan biroo duubaan jiraachuu isaatti agarsiisa jechaadha. Walitti hirjoomuu yookaan keessaan faayidaadhaaf walitti dhufuu gamtaa Awurooppaatiif Ameerikaa wanti filataniif kanaaf ta'a faayidaa isaanii faayidaa faranjoota faayidaa bara kolonii kana eegsisuudhaaf kan jedhus kana faana xiinxallamuu waan qabuudha ka Muktaar. Iyyaarratti taanaan baatii lamaan fi akkasumas sadiin dura gamtaan Awurooppaa sarbiitii mirga namoomaa meeshaa jedhu qaba. Meeshaa kana yoo biyyoota tuquu fi qeequu barbaadu kanaan oggurrii biyyoota kanneen biroo irratti fe'a jechuudha. Ijiptiin irrattis sarbiitiin mirga namoomaatiin qeeqee rizoleeshinii tokko baasuun isaa ni yaadatama gamtaan Awurooppaa Ijiptiin irratti jechaadha. Saffaa sossobdee keessaa bahuudhaa fi gamanaan shilachaa yookaan itti dhiyaattee kadhachaa jiraachuu isiiti kan agarsiisus kan jedhan xiinxaltoonni baay'een keessumattuu
baatiiwwan muraasa darban keessatti hidha haaromsaa Itoophiyaatiif falman lammiiwwan Itoophiyaa afaan Arabaa afaan adda addaa beekan sadarkaa idil addunyaatiin miidiyaalee gurguddoo akka Aljaziiraa, BBC fa'aa irratti ol baanii miidiyaalee biyyoota addunyaa Arabaa fa'aa irratti baanii hayyoonni gurguddoon dhaloonni isaanii Itoophiyaa ta'ee fi lammummaa isaanii Itoophiyaa ta'e baay'inaan falmaa jiranii xiinxallii babal'inaan baasaatiin jiru tibba kana keessa gara sooshaal miidiyaatiin miidiyaalee hawaasaatiif akkasumas miidiyaalee gurguddaa kan irratti mari'achuudhaa fi dhimmoota kanneenis amma akka cititti haasamaatiin kan jiru hibboo duubaan jirus hayyoonni gurguddaan hidha haaromsa guddicha Itoophiyaatiif mirga Itoophiyaatiif falman kana kaasu. Garasiinis kanas kadhachuudhaaf Ijipti gara gamtaa Awurooppaatti fiigaatiin akka jirtu kana faana xiinxallaatiin jiru. Keessumattuu ministeerri bishaanii jallisii fi enerjii Itoophiyaa Dr. Injiinar Silashii Baqqalaanis erga mariin Koongoo Kinshaasatti taa'amaatiin ture mari'achiistuma gamtaa Afrikaatiin taa'amaatiin tureen booda ibsa miidiyaalee biyya keessaatiif bal'inaan kennaniiru miidiyaalee maxxansaatiif akkasumas miidiyaalee tamsaasaatiin kennaniiru gaazexaan Heeraaldii kan jedhamu afaan Ingiliffaatiin kan maxxanfamu suuraa isaanii bal'inaan qabateetiin kan ka'e gaazexaan kanneen birootis bal'inaan kaaseetiin jira. Maal jedhanii dhimma makaafne kanaadha kan jedhani gamtaa Afrikaa ijaarsummaa gamtaa Afrikaa jedhanii gara ejjennoo kanneen birootti gara gamtaa Awurooppaatti fiiguutu mul'ate kanatu danqee marii jedhani. Akkuma reef kaafne wanni Ijiptoonni mirga irraa qabna jedhanii ittiin kaasan tokko waliigalteen bara kolonii kan reef kaafne suni miidiyaaleen garaagaraa akka duubatti deebi'anii seenaa laga kanaa wal qabatee jiru gaafa gabaasa wanti jedhan maal inni Ingiliiz gaafa Suudaanii fi Ijiptiin bulchitu qonna jirbii ol aanaa qabdi ture achi qonna jirbii san jallisiin hojjetama ture qonna saniif akka sii toluuf jechaadha waliigaltee san qopheessiteetiin gaafa sanii waliigalteen sun hojiirra akka oolu bara sanii akka taasifte jechaadha. Egaa waliigaltee moofaa sanuu ka abbootiin dhimmaa walii hin mallatteessine jechaadha ka qabne biraa qopheesse. Egaa amma Itoophiyaa keessa fedhiin dhufe maal innini amma mata Itoophiyaa keessa miliyoonni 65 olii ampuulii ifaallee argeen beeku jechaadha warra ifaa argataa hin jirre. Kana ifaa dhiyeessuu barbaada mootummaa Itoophiyaa uummanni kun ifaa akka argatu barbaada. Indaastiriin babal'ataa jira akkuma reef kaafne indaastiriin kun anniisaa barbaada anniisaa malee elektiriksitii malee indaastiriin hin jiru. Magaalummaan illee guddataa jira Itoophiyaa keessatti. Itoophiyaan biyyootuma addunyaa magaalummaan bal'inaan yookaan saffisa guddaan itti guddataa jiru keessaa tokko kun ifaa barbaada akkuma beekamu. Kanaaf dhiyeessii anniisaa guddaa barbaadde aga miidiyaa Ijiptiitiin baatu jechaadha miidiyaaleen biyya keessaallee bal'inaan dhugaa kana lafa kaahanii jiranii. Egaa kanaaf Itoophiyaan gara deemaa jiraachuu isaa kaasaa akkuma waliigalaatti garuu waan miidiyaaleen kunniin gabaasan yoo fudhannee ilaalle achiin dura waan gaarii kaaftee gara hankeetiin deebisaa walumaa ta'u kaasuudhaaf gaazexaan Ethiopian Herald afaan Ingiliffaatiin maxxanfamu gara gadiitiin maal jedhee ba'aa kana uummata Itoophiyaa irraa buusaa gara uummata miiliyoona 65 amma kan kaafte namni keessumattuu annisa barbaachuudhaa fi qabeenya uumamaa kan ta'e muka bosonni sunuu maaxaramee dhumatee amma yeroo dhiyoo asitti gara duula dhaabbiitti seenameetiin jira. Haawwatiin baay'een duddi isaanii eela'ee gannaaf bona annisa barbaachuudhaa fi muka guuratanii ibiddaan kan bo'eeffatan baadhataniitiin haafa mukaa barbaachuudhaaf yeroo dheeraa deemanii rakkoo irra bu'anii kan jiru suuraadhaan maxxanseetiin kaase kan irraa ba'aa kan irraa buusaa uummata Itoophiyaa hiyyummaa hamaa keessa jiraatu keessumattuu gama annisaatiin rakkoo kana fura jedheetiin kaaseera gaazexaan Ethiopian Herald afaan Ingiliffaatiin maxxanfamu bal'inaan kaasee dhimmoota jalqabdeessi deebisa Muktaar. Tole egaa dhugaa jette kanuma wanti guddaani garuu wanti gara biraallee maal inni gama Itoophiyaatiin ejjannoon jiru haga ammaa yeroo garaagaraatitti ka ifa ta'aa ture ministeera muummee illee ji'a tokkoon dura mana marii bakka bu'oota uummataatiif akka ibsanitti bishaan biyyoota kanneen itti gadi yaa'u xiqqeessinee isaan rakkoo irra buusuu hin barbaannu fedhii akkasii hin qabnu kaayoon keenya rakkoolee keenya kana furachuu malee isaan irraa miidhaa ga'u miti jedhanii bishaan gadi yaa'u irratti illee dhiibbaan guddaan dhufu hin jiru elektiriikii maddisiisa akkuma beekamu bishaan gaafa elektiriikii maddisiisu tarbaayinoota elektiriikii maddisiisa erga rukutee booda garuma isaatiitti dabalamee gadi deema kanaaf rakkoon uumu hin jiru jedhanii jarri garuu waliigaltee dirqisiisaa keessa kaahaniitiin akka biyyoonni ittiin rakkatan barbaadu waliigalatti garuu maal laaluu dandeenya miidiyaaleen hedduun isaanii ka gabaasan maal inni kan biyya keessaa biyya alaallee jechaadha akka BBC akka Aljazeera afaatillee biyya keessaallee warroon reef kaafne ejjannoon gama Itoophiyaatiin jiru
kan ministeerri bishaan jallisii fi anniisaa Dr. Silashii Baqqalee kaasan fa'aa obeeffatanii baay'een isaanii maal wanti kaasanii ejjannoon Ijiptiif Suudaanii gaheen gamtaa Afrikaa dubbii jaarsummaa kana keessa qabu xiqqeessuuf jarri qabatan sirrii akka hin taane jaarsummaa kanaaf gamtaan Afrikaa ogeeyyii hedduu akka qabu dhaabbilee hedduullee akka qabu dhimma kana dhaabbilee furuu danda'an jechaadha. Koongomaa fudhatanii kaasan amma Dr. Silashiin maal jedhanii Koongoon biyya guddoodha. Biyya uummata miliyoona 80 ol qabdu akkasumas laggiin gurguddoo biyyoota qaxxaamuranii deemanis biyya qabdu muuxannoo gama kanaan hedduu qabdi dursaan biyya kanaa rakkoo kana furuudhaaf gahee guddaa qabanii waan jedhu kaasanii egaa waliigalli isaa kanarraa ka fagaatu miti egaa waliigalatti waan jiru kanuma kaafneetiin gara dhimma itti aanutti achiin dura dhimma wayii dabaluudhaaf gama Ijiptiitiin keessumattuu gama pirezidaantii Ijiptiitiin wanta dubbatame badna wanta kaatiin jiru jira Aljaziiraaffaati wabeeffatanii gabaasaniiru miidiyaalee Ijiptii qoftiisu hin taane jechuudha keessumattuu hanga istiidiyoo kana seennetti ergamariin kun fashaleen booda ibsi kennan eebba piroojeektii wayii irratti argamanii pirezidaantiin Ijiptii Abdul Fattah Al-Siisiin maal jedhanii bishaan kana waaqatu nuu kenneeran gara keenyallee akka yaa'u rabbitu godhee jedhan bishaan gara keenya akka yaa'uuf waaqni nu uumee nuu kenne kana copha takkatti itti bu'uun cadhifnee ilaalluu jedhan. Kana jechuun isaanii maal jechuudha kan jedhu gam kan birootiin yommuu hiikamu garuu ammas nu hundaafuun fayyada jedhan achuma keessatti deebanii maal kaasanii bal'inaan miidiyaalee gara Ijiptiitu dhimma kana kaase kana keessatti deebanii maal kaasanii nu hundaafuun gaa marachuu qabnaa yaada jedhus kaasan. Yaadni isaanii lamaan kunniin tokko bishaan kan rabbitu uume rabbitu gara keenya akka yaa'u godhee bishaan keenyatti hin bu'inaan hin jira jechaadha. Ejjennoo kanan kaasanii gam kan birootiin nu hundaafuun gaa kun qabeenya rabbi uume hunda keenyaan gaa yaada jedhu kaasan. Yaadni kunniin lamaan hundeedhaan walitti yaada dhufuu miti. Yaada warra kutaadha. Yaada wadhaadha. Bishaan kana nu jala ittiin bu'inaa kan jedhu rabbii dachee fi samii uumetu isaaniin jedhamu. Rabbi isaan kan Fara'oonii fakkaatu uf rabbiin godhan kan jedhus bal'inaan kaasanii aktiivistoonni Itoophiyaa diijitaal aktiivist jedhanii miti kaa'an yeroo kana akka Muhammad Alarsifaat kan akka Dr. Makkiyaa faati naannoo matammaa sanii kan dhufte baay'inaan irratti xiyyeeffatanii dhimma kana fuudhanii keessaa kutanii yaada isaan miidiyaa fi kennanii fi haasaa isaan godhan kana bal'inaan kaasuu isaaniitti marii Koongoo Kinshaasaa erga fashaleen booda. Ijiptii rakkoo bishaanii guddaa hin qabdu waan jedhutu jira. Galaanni Meeditiraaniyaanii gara tokkoon Ijiptiin marsee jira. Galaanni Diimaan gara tokkoon Ijiptiin marsee jira. Teekinooloojii barbaada malee bishaan kana ashaboo keessaa calalanii misooma fedheef oolfachuun hin danda'ama. Kana malees lafa jalaallee bishaan guddaa biyyoota addunyaa bishaan guddaa lafa jalaa qaban keessaa takka Ijiptii bishaanii kuubik meetira tiriliyoona tokko olii lafa jalaa akka qabdu hidha Aswaanii keessatti illee bishaan guddaa hiitee akka qabdu yeroo baay'ee hurkaaf akka saaxilamaa akka jiru wanti eeran jira. Haa ta'u hundumaafuu akka miidiyaaleen garaagaraa illee dhaamanitti ammallee falli jiru marima jechaadha. Qophiin sola miidiyaalee keenya itti fufee jira dhimmi itti aanee ilaallu marii guddatu ture tibba kana mootummaaleen naannoo Oromiyaatiif naannoo Amaaraa tibba kana mari'atanii jiru. Nagahaa fi tasgabbii naannoo isaanii jidduu jiru irratti mari'atanii egaa akkuma beekamu yeroo dhiyoo asii naannolee lamaan keessatti rakkooleen garaagaraa rakkoon nagahaa garaagaraa mudatee lammiilee irra rakkoon du'aa rakkoon buqqa'uu ga'aa turee jira bal'inaanii egaa rakkoo kanaan wal qabatee komiin garaagaraa illee deemaa turee jira numtuu dhiyoo kana gabaasuun kennanii yaadatama rakkoo godina naannoo Amaaraa godina saba Oromoo isa naannoo Walloo jennu kanatti jechaadha. Naannoo san irratti rakkoon mudatee lubbuu namaaf qabeenya irra miidhaa olaanaan gahuu isaa akkasumas rakkoolee naannoo Beenishaangulitti wal qabatee jiru kanas sabummaadhaani rakkooleen deemaa turan bal'inaan rakkoo kana mari'annee furraa karaa nagaatiin furuun nurra jiraata waan jedhu kana mari'ataa turanii miidiyaaleen biyya keessaallee waan kana walirraa fuudhanii bal'inaan gabaasanii jiru jechaadha. Amma gaazexaan reporter jedhu ana bira jiru maal jedhe naannoon hoggantoonni naannoo Oromiyaatiif naannoo Amaaraa waa'ee namoota du'aniitiif namoota buqqaanii mari'atanii jedha.
Faanaa Broadcasting Corporation illee naannoleen lamaanii nagaaf tasgabbiirran mari'achuu isaanii tajaajilli oduu Itoophiyaa miidiyaaleen garaagaraa bal'inaan baasaniiru Muusaa ka biyya keessaa. Gaazexaan Addis Zamanii afaan Amaaraatiin maxxanfamus dhimma kana akkuma amma kaaftee bal'inaan gabaaseetiin jira. Mariin kun barbaachisaadha. Miidiyaaleen waliigalan kaa miidiyaaleen biyya keessaa miidiyaaleen tamsaasaatii fi miidiyaaleen maxxansaa xiyyeeffannaa kennaniitiin kan gabaasanii. Rakkoo nageenya faana wal qabatee fi rakkoon lammiiwwan buqqa'u qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'u gaaga'umsa adda addaatiif saaxilamu lubbuu isaanii dhabuu lammiiwwan nageenya kun dhaabbachuu qabaadha. Mariin dhimmi xiyyeeffannoo guddaa keessatti argateen qaamotiin dhimma kana raawwatan yaa kana raawwatan atattamaan seeratti dhiyaachuu akka qabanis kana faana miidiyaaleen kaasaniiru. Iyyaarratti taanan kaa keessumattuu torbaan muraasaan dura rakkoo godina addaa saba Oromoo naannoo Amaaraatti argamutti rakkoo nageenya faana wal qabateen rakkoo adda addaa ga'ee fi tibba san keessa paartileen naannolee gurguddoo kanneen lamaan biyyattii tan utubanii qaban bulchaatiin jiran ibsa irratti baasaatiin turanii kallattii adda addaatiin ibsi kennamaatiin ture rakkoo san faana wal qabatee jechuudha. Paartiin badhaadhina naannoo Oromiyaatii fi akkasumas paartiin badhaadhina naannoo Amaaraa ibsa wal faallaa ta'e walirratti baasaatiin turuun isaanii yaadatama. Yeroo san kallattiin kaa'amee fi xiinxalliin kennis sola miidiyaa keenya kanaan maal kan jedhudha. Paartilee walitti yaada baasuudhaaf ibsa baasuu irra biyya waliin bulchaatiin jiranii biyya waliin ijaaraatiin jiranii uummata guddaa hoogganaatiin jiranii naannoo jiran keessatti gatta'anii balbala cufatanii mari'achuu akka qaban kenneerraa yeroo sanitti xiinxallinee jirra. Bu'uura kanaan kaa keessumattuu achiin booda fooyya'umsi adda addaa mul'atee jira. Sanumarraa kan itti feera kaa sadarkaa mootummaalee naannoo lamaaniitiin pirezidaantonni naannolee lamaanii naannoo Oromiyaatii fi naannoo Amaaraa ta'anii mari'achuun kun fi akkasumas fala furmaataa rakkoolee uumaman kanaa fi irratti gad xiinxalanii hooggantoota olaanoo naannolee lamaan keessatti argamanitti walgahii ta'anii haala kanaan mari'achuun isaanii ammas bu'aan marii guddaa ta'uu isaatii fi nageenyi biyya kanaatis bu'uuraan nagaa argachuu kan danda'amuu fi nageenyis dhugoomuu kan danda'u kallattii mariitiin cufatanii mari'achuudhaan maratamee waliigaluudhaan abbaa rakkoo gara seeraatti dhiyeessuudhaan akka gaafatamu gochuu ta'uu isaati kallattii yeroo sanii kaa'amee fi xiinxallineen kun aaga jechuu hin danda'ama kaa Muktaare. Tole egaa marii kana miidiyaaleen maree irra akka gabaasanitti OBNs dabalatee bal'inaan gabaafamee jira. Egaa marii kana kan hoogganan yookaan immoo kacheer godhan pirezidantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaatii fi pirezidantii mootummaa naannoo Amaaraa marii kana kan hoogganan. Egaa achi irratti amma ajandaa guddaan ka'e maal inni rakkoo nagaa deddeebi'ee naannolee lamaan keessatti rakkoo nagaa mudataa ture kana irratti xiyyeeffatanii mari'atanii du'aaf buqqaatii lammiilee kanas haala itti dhaabuun danda'amu irra mari'atanii jiru. Namoota wal dhabdee kanaan miidhaan irra gahe akkaataa namoota kanneen deebisanii itti dhaabuun danda'amu irra mari'atanii jiru. Egaa namoota wal dhabdee kana malan kana keessaa harka qaban kana raawwatanii karaa seeratti dhiyeessuun danda'amu irratti mari'atanii jiru. Haqa namoota wal dhabdee kanaan miidhamanii dhugaa isaanii haqa isaanii baasuu kana irratti illee mari'atanii jiru. Rakkooleen kana fakkaatu kana booda akka hin mudanne illee karaa itti dhaabuun danda'amu karaa qindoominaan waliin itti hojjechuun danda'amu kanneen kaasanii bal'inaan akka mari'atan miidiyaaleen gabaasaniiru Muusaa. Kanumaan gara dhimma keenyatti aanutti ceenaa dhimmi keenyatti aanu waa'ee keessoo Suudaaniiti. Keessoo Suudaan tibba kanas tasgabbii hin arganne jechaadha. Biyya ollaa teennaa Suudaan akka itti jirtu akkuma duraan jirtu sanitti jirti jechuudha. Miidiyaaleen kan gabaasanii. Keessoo Suudaanii kana keessumattuu naannoo bulchiinsa Daalfuur jedhamutti gaaga'imsi lammiiwwan Suudaan irra ga'aatiin jiru tibba kanas cimee itti fufee jiraachuu isaati kan miidiyaalee Suudaanii osoo lafin miidiyaaleen gurguddoon akka Aljaziiraa fa'aati kan gabaasanii naannoo Daalfurii keessatti tibba kana kan okkara ka'een keessumattuu konkolaataa ogeeyyotii fayyaa fe'ee gara magaala guddoo bulchiinsa Daalfurii kan taate
Algeeniyaan jedhamtutti qajeelaatiin tureeratti dhukaasni baname riphee loltoota adda addaatu jira kan walitti bu'iinsa qoomootis jira gosaa jira kan afaan wal qabatee kamtu kamiin dhukaasee kamtu kamiin galaafate kan jedhu miidiyaalee wanta adda baasanii hin jiru aljaziiraa gabaasni dubbise tibba kana keessa keessumattuu maaliidhaan gaaga'umsa uumamee fi okkaraa fi jeequmsa uumameen lammiiwwan gara 87 ta'an galaafatamaniiru jedha ka aljaziiraani isaan gara 191 ta'anis madaa'uu isaaniiti madaa guddaadhaaf saaxilba'uu isaaniiti kan ifoomsu aljaziiraani walitti bu'iinsi daalfurii kun kan okkaraa fi jeequmsi daalfur kun tureera. Akka lakkoofsa warra Awurooppanotaatti bara 2003 eegaleetiin kan Daalfuur okkaraaf jeequmsa keessa kan seente rakkoo adda addaa fi gaaga'umsa adda addaatu ga'e kana faana gara namootni 300 olii ta'an lubbuu isaanii dhabaniiru jedha gabaasni aljaziiraan dubbiseen gara lammiiwwan miliyoona 2,500 ta'an immoo qeef qabeenya isaanii irraa buqqa'uu isaaniiti kan aljaziiraan kan gabaase walitti bu'iinsa daalfuritti tibba kana ga'ee fi lubbuu lammiiwwanii galaafate faana hanga magaala kaartumitti kana dhaga'uudhaan lammiiwwan baay'een mormiidhaa fi ba'uu isaaniiti kan kaasu magaala guddoo biyya Suudaan kaartumitti miidiyaaleen adda addaa kallattii kanaan kan gabaasanii keessumattuu oduuwwan gama miidiyaalee hawaasaa ragaalee bu'uureffachuudhaan kaanii fi miidiyaalee biyya Suudaan qondaaltota biyya Suudaan wabeeffataniitiin kaasanis kana kan gabaasan akka jeequmsi keessoo Suudaan kan hin tasgabboofnee fi tuuntaanuun geettu ta'ee itti fufee jiraachuu isaati Muktaar kan agarru. Tole egaa miidiyaaleen hedduu rakkoo Suudaan keessa amma jiru kana bal'inaan gabaasanii BBC'n Aljaziiraan faatillee baasanii jiru miidiyaaleen Afrikaa gara biraallee baasanii jiranii egaa Suudaan erguma bilisoomteeyyuu seenaan isii duuba akka argisiisutti erguma bilisoomteeyyuu nagaa guddaa argattee hin beektu bilisoomtee osoo jabaa hin turre rakkoon Suudaan kibbaa ka'ee bara dheeraadhaaf wal waraansa keessa akka turteen beekama ergasii rakkoon kun osoo hin furamini bara 2003 akkuma ati reef kaafte ummanni Daarfuur gammoojjiidha lixa biyyattiitti argama albuuda garaagaraatiin lafa badhaadhee garuu rakkoo bishaanii qaba biyya gammoojjii hamaadha jechaadha gatamnee jirra mootummaan Albashiir nu gatee jira deeggarsi nu godhaa jiru hin jiru jedhee ummanni sun irratti finqilee mootummaan ammoo waraan itti duulchisee keessattuu milishoota Jaanjaawid jedhanii hin beekamu milishoota kan itti duulchisee milishoonni kunniin namoota kanarraa miidhaa guddaa geessisaa turaniiru haa ta'uuti erga Albashiir aangoo irraa bu'anii booda waggaa tokkoon dura warri amma aangoo qabatee jeneraalonni fi mootummaan siviilii illee kan dalga isaaniitti mootummaa qabatanii rakkoolee kana furra jedhanii carraaqqee eegalan jechaadha finqiltoota gara lixa biyyattiitti argamanii waliin mari'atanii waliigaltee godhuuf yaalaa turaniiru garuu waliigalteen sun waan milkaa'in fakkaatu jechaadha waliigaltee masanitti hordofee nagaa eegsiftoota gamtaa Afrikaatiif nagaa eegsiftoota mootummoota gamtoomanii naannoo san turanillee waggaa 13 booda bahan jechaadha nagaa eegsiftoonni kun ji'a afuriin dura bahanii achi booda mootummaan loltoota bobbaasee milishoota garaagaraa bobbaasee naannoo san eegaa ture keessattuu magaalaa Alganeyna jedhamtu isii amma reef kaafte jechaadha Daarfuurii kanatti ummanni fedhii hin qabu jedhan nagaa eegsiftoota mootummaa kana loltoota mootummaa kana irraa fedhii hin qabu sababaa kanaan mufiin kunillee jira torban kana keessa rakkoo amma du'aatii amma himte kanaaf sababaa ka ta'e araboonni naannoo sanitti argamanii fi saboonni gurraachonni naannoo sanitti argaman saba Masaliit saba jedhamu walitti bu'iinsa jidduu isaaniitti mudateen miidhaan reef kaafte ka'ee jira nagaa eegsiftoonni idil addunyaa waan achi hin jirree fi rakkoo san deebisanii furuun bakkatti deebisuun ulfaataadha garuu yeroodhaaf mootummaan labsii yeroo giitee yookaan immoo yeroo hatattamaa labsee nagaa eegsiftoota loltoota bobbaaseetiin tasgabbiin fooyyeen akka jiru miidiyaaleen gabaasanii jechaadha Muusaa ergasii. Mootummaan amma yeroo ka Suudaaniin bulchaatiin jiru rakkoolee keessoo kanaan xiribbamee qabameetiin jira jechuudha. Rakkoolee keessoo kana qaama biraatti achi maxxanfatee ajandaa biyya keessaa kan achi dalgeeffachuudha kan barbaadu. Duraanis kaasaatiin turre miidiyaanis baay'een dhimma kana irratti xiyyeeffatanii kana kan kaasanii maayidhaa asirratti rakkoon Daarfuurii hin furamne rakkoo hedduun keessoon isii xaxameetiin jira.
haaromsi erga Albashir angoorraa maqfamaniin booda hawwamaatiin turellee akka hawwametti itti hin fufne rakkoo adda addaatiin xirbamteetiin jirti keessoon Suudaan dhimmi Daalfurii amma kaasaatiin jirru isa kana dhimmoota hedduun mootummaa yeroo kun xaxameetii waan jiruuf mootummaa yeroo kunis mootummaa darga tokkootii miti mootummaa humna waraanaa tikaatiin gam tokko jiruu fi akkasumas mootummaa humna siviiliitiin gam tokko jiruudha. Amma maaliidhaan xiinxaltoonni kaasaatiin kan jiranii dhimma keessaatiin baay'ee xaxamanii cinqamanii waan jiranii fi mootummaan qawwee harka qabu gartokkeen qawwee harka qabu kan humna tikaa jechuudha. Angoo kana siviilii harka dugugee fudhachuudhaa fi hawwiin jedhus hin jira kana keessa. Kanaaf dhimma daangaa Itoophiyaa fi Itiyoo Suudaanii jidduu jirus raayyaa isaanii kanaaf bobbaasanii Ijipti faanas michoomni kan uumamee fi hadraan kan ho'e humni keessumattuu tikaa kuni kaangoo harkaa qabu kan Burhaaniin hoogganamu jechuudha. Tariiti jeneraalichi angoo humna siviilii kan harkaa suutuma hibibsee harkaa fudhachuudhaa fi deeminnaa kan jedhu kana faana gara humnaatti deemuu fi okkaraaf jeequmsa hamaa kan biroo keessee nu hin dandeetti Sudaanis jiranii xiinxaltoonni baay'een kanneen birootis kan kaasan kanaaf itti amantee osoo hin taane dhimma haaromsa guddicha Itoophiyaa duratti bal'inaan kaasaatiin turre irrattis wanti Ijipti faana Sudaan michoomtee fi keessoodhaan xirbamtee xaxamteen waan jirtuufi kan achi hafuura baafachuudhaa fi ajandaa gurguddoo haaromsaatiif akkasumas dhimma daangaa Itiyoo Sudaan dhabdee daangaa Itiyoo Sudaan kana dalgeeffatanii wanti garana fidanii fi keessatti hoogganuu hin dandeenye gaafii uummataa deebisuu hin dandeenye rakkoo nageenya uummataa furuu hin dandeenye kanaaf hafuura baafachuudhaaf ajandaa gurguddoo kanneen lama filatanii Ijipti faanas michoomanii jiranii bal'inaan xiinxaltoonni baay'een xiinxallanii Muktaare. Tole egaa akkuma reef kaafne miidiyaaleen garaagaraa dhimma kana xiyyeeffannaa guddaan gabaasaa turaniiru akka miidiyaaleen kunniin gabaasanitti Suudaan yeroo ammaan kana rakkoo hedduu keessa jirti. Dinagdeen kufee jira. Durayyuu Albashiiriin karaa irraa akka maqu aangoo irraa akka bu'u waggaa 30 oliif aangoo irra ture irraa akka bu'u kataase rakkoo dinagdeeti qaaleensi jireenyaa olaanaatu jira. Akkasumas rakkoon nagahaa jira jechaadha iddoowwan garaagaraa keessa waldiddaan jira ammayyuu jechaadha bal'inaani hawaasa birallee komii guddatu jira jechaadha. Hawaasni gaafa Albashiiritti hiriira bahee halkanii guyyaa mormii cimaadhaan Albashiiriin gaafa aangoo irraa buusu gara dimokiraasiitti ce'uu barbaadeeti jechaadha. Mootummaa dimokiraataa hundeeffachuudhaaf akkuma reef kaafti gama tokkoon manni marii waraanaan hoogganamu jira gama tokko ammoo mootummaan siviilii jira kan Abdallaa Hamdookiin hoogganamu. Egaa jarri kunniin lamaan qarganii wal qabanii ce'umsi biyyattii akka fuula duratti hin deemne godhaa jiru. Itoophiyaa waliin illee rakkoon daangaa mudatee jira jechaadha. Lafa daangaa Itoophiyaa waliin waldiddaan akka jiruun beekamaa lafa san itti deemanii humnaan gara qabachuu itti deemanii jiranii. Egaa rakkooleen hagana gahu ka humnaan furuun ka itti galanii qabsaanii furuun irra jiraatu osoo jira rakkoo kana dalgatti dhiisanii hidha haaromsaatiin wal qabatee ajandaa gara biraa qabatanii as bahanii jiranii. Egaa kun maal inni xiinxaltoonni siyaasaa baay'een akka kaasanitti hawaasa bira komiitu jira rakkoo jira namni beelatti jira rakkoo guddaa keessa jira qalbii hawaasaa gara net deebisuudha jechaadha. Dhimma hidha haaromsaa gaafa ajandaa guddaa godhan daangaa Itoophiyaa waliin jiru gaafa ajandaa guddaa godhani hawaasni rakkoolee dinagdee isatti jiru rakkoolee nagaa biyya keessatti jiru irraa qalbii gara net hindeeffata jedhaniiti. Haa ta'uuti bara dheeraaf uummata rakkoo keessa ture kanaan haga dhumaa kanaan sobamee hin deema jedhanii ilaaluun hin danda'amu Muusaa. Dhimma keenya itti muceenu Afrikaa keessaa gara biyya Niijeritti qajeelaan miidiyaaleen tibba kana ka ajandaa guddaa godhataniitiin jiru sirna kakuutti raawwatame pirezidaantiin biyyattii sagaleedhaan filataman caalmaa guddaa argatanii Mohaammed Bazaawiin kan jedhaman pirezidaantii filannoodhaan injifataniidha sirna kakuu raawwatanii tibba kana keessa miidiyaaleen gurguddoo dhimma kana kaasanii kaa keessumattuu xiyyeeffannoo kennanii gabaasaniitiin jiru. Sirni kakuu kun kan raawwatame magaalaa guddittii biyya Niijer Niyaamitti raawwatame bakki itti raawwatames jiddugaleessa addaa bifa ammayyaatiin ijaaramee fi
moggaasni isaa Mahatma Gandhi jedhameetiin beekamu ofii jiddu galeessa sanitti galma walga'iitii galma guddaadha. Mahatma Gandhi biyya Hindiitiin moggaafame. Achi keessatti sirni kakuu raawwatee sirni kakuu adda ta'etu raawwatee hooggantoonni biyyoota gara 20 ta'an sirni kanarratti qooda fudhataniitiin jiru. Isaan bebbeekamoo fi dippiloomaatonni akkasumas namootni bebbeekamoon qooda fudhachuu isaaniiti achirratti tibba kana keessa raawwatame kan paartii isaanii Democratic في سوشياليزم جرمو بكبونيتيني كان مواطن بريزيدنت محمد بوزاني كان أتشمبودا ساسا قدا تاسنيرو التاسريت من ترتيبات مكان لارات انتورا كمختار. تولي موسى إيجا إم نيجري يكون إم أفريقيا كيسات بكنا كيسات إم ميدالين باين رتت إيه فتني ميدالين أفريقيا باين اللي باسني جرو أكسمس ميدالين الدنيا غرقدون أكال الجزيرة بي بي سي فات اللي بلنا رتت إيه فتني جراني كيساتو بي بي سي نفات أكباستي wanti amma adda godhu seenaa bara 1960 bilisoomte kolonii Faransaay turte Niijeri erga bara 1960 bilisoomte kaasee karaa dimokiraatawaa ta'een aangoo wal harkaa fuudhameen beeku jechaadha. Niijer keessatti kun ka jalqabaati kanatu adda godhe jechaadha. Hooggantoonni biyyoota garaagaraa illee bal'inaan kan irratti argamanii fi biyya cimtuu biyya seenaa cimaa qabdu biyya sochii dinagdee cimaa qabdu taatee osoo hin taane seena addaa kana jajjabeessuuf jechaadha hooggantoonni Afrikaa baay'een kan irratti argamanii amma pireezidantummaan kan filamanii Muhammadi Baazuumiin nama isaan dura ture pireezidantummaadhaan marsaa lamaaf tajaajilanii akkaatama heera mootummaatiin jechaadha. Heerri Niijer namni tokko pireezidantummaadhaan marsaa lamaa fi tajaajiluu danda'a marsaa lamaa san fixatanii aangoo isaanii nama injifateef dabarsanii jiranii Muhammadu Isaafu nama jedhamu isaaniin aangoo wal harkaa fuudhanii jiranii. Muhammadu Isaafuun illee badhaasa addaa argatanii jiran jechuudha. Moo Ibrahim jedhanii badhaasni hooggantoota Afrikaa jajjabeessu jira ka lammiin Suudaanii tokko labsan jechaadha waggaa hedduun dura doolaara miliyoona 5 akka argatanii badhaafamanii qoratamanii badhaasa kana argatanii jiru. Badhaasa kana wanti argatanii fi biyya san keessatti naga buusuuf carraaqqii guddaa godhaniiru, dimokiraasii dhaabuuf carraaqqii guddaa godhaniiru, rakkoo dubartootaa wal qabatee jiru, hiyyummaa xiqqeessu illee hojii gama kanaan hojjetan jajjabeessu badhaasni kun kenname. Waa hundaafuu maal jedhanii manguddoon waggaa 61 pireezidaantiin haarofni Niijerii Muhammad Baazuumiin maal jedhanii achirratti xiyyeeffannoo isaanii kaa'aniiru fuulduraaf keessumattuu dhimma investoroota biyya alaa dhimma investimentiitiif xiyyeeffannoo guddaa akka kennan hiyyummaa dhisuu irratti xiyyeeffannoo guddaa akka kennan Niijer akkuma beektutti kan biyya saffisaanii namni baay'inni uummataatti dabalaatiin jirudha. Biyyoota Afrikaa keessaa biyya saffisaan akkas jira Aljaziiraan gabaasa isaa tokkoon biyya saffisaan namni itti horaa jirudha binnaan. Kanaaf dargaggoonni baay'een isaanii hojiin qabanii dhimma barnootaatii fi rakkoo hojii dhabdummaa kana hin furaniiru. Kanaaf dhimma investimentiitiif xiyyeeffannoo guddaa kennanii rakkoo fayyaatiifis kana faana dhimma xiyyeeffannoo guddaa kennaniiru. Pireezidaantiin isaanii dura amma karaa nagaatiin aangoo dabarsanii fi badhaafamanii jettee miidiyaalee obeeffattee kaafte kuni bara isaanii keessa kan jalqabametu jira. Haaromsa akkuma Itoophiyaa kana haaromsi jedhaniitiin renesaans jedhaniitiin wanti eegalan jira karoorri gara waggaa 5-5 karoorfame san cimsanii akka itti fufanidha. Kanarra dhaabatanii kun muuxannoo gaariidha. Waan karaa nagaatiif aangoo waliin darbamee fi kan duraanillee sun gateen muuxannoo gaarii fudhatanii ka hafe immoo itti dabaluudhaan cimsaa biyya ijaaruun akkasitti deemamaa biyyootni Afrikaa baay'een kanarraa muuxannoo fudhachuu qabanii. Niijer erga bilisoomtee booda fonqolcha mootummaa hedduu keessummeessiteerti. BBC nama duubatti deebisee yaadachiisee jira. Biyya fonqolcha mootummaatiin beekamtu waraanni yeroo garaagaraatitti tattaaffii dimokiraasii biyya sanitti dhaabuuf taasifamellee waraanni fashaleessaa ture. Yoo mootummaan tokko dhaabatu waraanni yeroo san fonqolchee aangoo irraa fudhata. Isa baranaa kanas erga filannoo amma ji'a 2 ta'e erga filannoon kun filame garasiif deema uduu aangoo wal harkaa hin fuudhi jiddumaani loltoonni muraasaa fonqolchaa mootummaa qabachuuf tattaaffii godhaniiru. Guyyaa lamaan dursanii tattaaffii godhaniiru torbanuma kana keessa ture. Waraanni xiqqoo dhukaasaan
okkaranii turani. Masaraa mootummaatitti dhukaasanii qabachuuf yaalaniiru loltoonni muraasaa jechuudha warrummaan kana dura fonqolchaan mootummaa qabachuu baree jechaadha. Akka tasaa irra jireessi loltoota biyyattii kutannoo cimaa waan qabaniif waan kana cichanii lolanii fashaleessanii jiru. Gaa dhimma itti aanutti ceenaa dhimmi itti aanu dhimma niikuleera Iraaniiti Muktaare. Tole egaa Muusaan dhimmi niikuleera Iraanii bara dheeraadhaa fi rakkoo siyaasaa ol aanaa addunyaa ta'ee dhimma itti fufee jiru. Amma tibba kana wanti miidiyaaleen baay'een irratti xiyyeeffatanii bara 2015 bara Obaamaan pirezidantii turan jechaadha Iraanii waliin mari'achuudhaan Iraanii yuraaniyeemii niwukileeraaf gargaaru jechaadha ka boombiillee ta'uu danda'u yookaan immoo annisaallee ta'uu danda'u yuraaniyeemicha kana isa bilcheessitu harka 20tti akka daangessitu waliigaltee akka mallatteessu taasisanii kanaan ammoo qoqqobbiin isii irra ture akka irraa ka'u taasisanii jiranii Iraaniin gaafas mulqanii gadhiisan jechaadha Obaamaan achi booda sadarkaa idil addunyaatitti sochii hedduu taasisaa turte keessattuu jiddugala bahaa rakkoolee amma nagaa wal qabatee Siiriyaa Yaman iddoowwan garaagaraa jiru keessatti qoqqobbiin sun irraa ka'uudhaan Iraantu rakkoolee kanneenii fi sababaa ta'e jedhee warri akka Saa'udii fa'aa yakkaa Israa'eloonni illee hin yakkanii sababa san irraa ka'anii Tiraamp bara 2018 qoqqobbii itti deebisan jechaadha Ameerikaa waliigaltee san keessaa baasanii walii Baayiden gaafa dorgoman jechaadha garee waliigaltee sanii deebina jedhanii waan dorgomaniif amma saniif mariin eegalame wanti ajandaa ta'e kana jechaadha Muusaa. Magaala Jeneevaa keessatti ka mariin kun niikuleeraa irratti xiyyeeffatu. Oostiriyaa Veenaa. Oostiriyaa Veenaa keessattidha. Maali kan jedhu gama Iraaniitiin ammallee jennuun adda bahee hin jiru. Akkuma yaadattutti kan Jakoopa kan jedhamu gareen dhimma marii Iraan niikuleera Iraanii irratti xiyyeeffatu marii bara 2015 keessa mariin waliigaltee niikuleeraa kun mallatteeffameetiin hin ture sun hin eeggamne kan jiru kallattiidhaan mariin achiin booda dhaabate malee mariin kun itti fufiinsaan taa'amaatiin hin ture. Waa hundaafuu amma Iraan haafofteerti maalidha wanti sardamtee jirtuu fi qoqqobbiin kun baay'ee nuffisiiseera. Dinagdees akka malee burkuteesseera. Miidheetiin jira. Hanga ammaatti kan waliigaltee qoqqobbiin Ameerikaa fi biyyoota Awurooppaa kanneen birootiin irratti taasifamaatiin hin ture baay'eera. Akaakuun isaa hedduudha. Waliigalaan ministeerri dhimma alaa Iraanii Mohammad Javad Zariif maal jedhanii waliigalteen mariinis kan taa'uu danda'u qoqqobbii kana dura dafaatii nurraa kaasaa kan jedhudha. Qoqqobbii kana ifanii nurraa kaasaa dinagdeen keenya burkutaa'ee jedhan. Aljaziiraan yaada isaanii kana hubeeffatee maal gabaase hanga amma qoqqobbii irratti murteeffamaatiin tureeni Iraan dinagdeen isii gara doolarii Ameerikaa tiriliyoona tokko ol ta'u burkutaa'eera jedhaniitiin isaan hubeeffateetiin Aljaziiraan kan gabaase. Waliigaltee marii Veenaa Oostiriyaatti taa'ame kana irratti Iraan, Chaayinaa, Raashaa, Jarmanii fi UK hirmaataniiru. Ameerikaan kan silaa hirmaachuun irra turte hin hirmaanne sababiin isaa Iraan ija Ameerikaa arguu hin barbaadu jette. Haga qoqqobbii kana narraa kaaftutti hin barbaadu jettee sababaa saniif Ameerikaanonni galma biraa keessa akka turan taasifame biyyoonni kun marii eegalaniiru. Marichi gaarii jedhan amma Iraanonni illee akka jedhaniiru warri kuuwwan illee gaarii jedhaniiru waliigaltee kana dura marii kana dura JCPOA jedhama waliigaltee gaafas irra gahame garasitti deebina waan jedhutu deemame qoqqobbimmaa Iraanii irra jiru qofa tokko 1,600 gosa qoqqobbii 1,600ti kanniinuu kaasanii fixuuni pirosiijarii baay'ee barbaada waan jedhu kaasanii. Baay'eedha hedduu kan egaan hordoftoota keenyaan qophiin keenya sona miidiyaadhaaf qindeeffannee fi qabxiileen fillee sonaatiin turre kanumaan gammaam hordoftaniidhaan ogeessa istiidiyoon OBN faana taane qophii kana qopheessinee qindeessinee kan dhiyeessine ani Muusaa Huseen. Ani Mukhtaar Huseen. Torbaan dhimmoota kan birootiin walitti deebinaan hanga torbaanitti nagaatti.